Akka bultan dhaggeeffattootaaf do'attoota TV Mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kana jiru luba Qannoo Galaanii jedhama. Jireenya keessatti al tokko tokko namoonni baay'een jalqaba gaarii jalqabanii gara dhumaatti gidduu keessa ga'anii yeroo isaan waa balleessan hin jiraata. Kun immoo miindaa ofii karaatti hambisa, badhaasa ofii karaatti hambisa. Waan akkasitti Waaqayyo nu haa baraaru nu haa eegu. Mee Macaafaa Moototaa isa lammaffaa boqonnaa 21 kaasee 11 dubbisa. Baras Hisqiyaas dhukkubsatee du'uu ga'ee ture. Isaayyaas raajichi ilmi Amoos gara isaa dhaqee, Waaqayyo ati hin duuta malee hin fayyituutii wanta mana keetiif abboomtu qoqopheessi siin jedha jedheen. Yommus Hisqiyaas gara keenyanitti garagalee Waaqayyoon hin kadhatee kadhata isaa keessattis, maaloo yaa Waaqayyoo bara jireenya kootti amanamummaadhaa fi garaa guutuudhaan fuula kee dura deddeebi'aa wanta si duratti gaarii ta'es hojjechaa akkan ture akka yaadattuuf sin kadhadha jedhee boo'icha guddaa boo'e. Isaayyaas achii gadi ba'ee oobdii mana mootummaa walakkaa utuu hin ga'iin dubbiin Waaqayyoo gara isaa dhufe. Deebi'iitii Hisqiyaas geggeessituu saba kootiitiin, Waaqayyo Gooftaan inni kan abbaa keetii Daawit, ani kadhata kee dhaga'eera, imimmaan kees argeera. Kunoo ani sin fayyisa. Gaafa guyyaa sadaffaas gara mana qulqullummaatti ol hin baata. Bara jireenya kee irrattis waggaa 15 siif dabaleera. Si'i mandarattii kanas harka mootii Asoorii nan oolcha. Ani ofii kootiif garbicha koo Daawitiifis jedhee mandarattii kana nan eega jedhee jedhe. Kana irratti Isaayyaas deebi'ee ija harbuu ibidda jala dibaatii lafa iita irra buusaafi jedhe. Hojjettoonni mootichaas akkuma abboomaman hin godhan. Hisqiyaas mootichis hin fayye. Hisqiyaas Waaqayyo akka na fayyisu gaafa guyyaa sadaffaas gara mana qulqullummaatti akkan ol ba'uu danda'uuf mallattoon isaa maalii jedhe. Isaayyaasiin gaafate. Yommus Isaayyaas deebisee, gaaddidduun buusaa manaa tarkaanfii 10 gara fuula duraatti haa deebi'amu moo yookiis tarkaanfiin 10 gara booddeetti haa deebi'u? Waaqayyo waan dubbatee akka fiixaan baasuuf mallattoon inni siif kennu isa kana jedhe. Hisqiyaas immoo tarkaanfii 10 gara fuula duraatti adeemuun gaaddidduu hin dhibu waan ta'eef mee tarkaanfii 10 gara booddeetti haa deebi'u jedhe. Kana irratti Isaayyaas raajichi Waaqayyoon hin kadhatee, Waaqayyo immoo gaaddidduu manaa inni buusaa mana Akaazirraa gadi bu'ee tarkaanfii 10 gara boodaatti akka deebi'u hin godhe. Ameen. Kadhanna Waaqayyoo keenya isa hundumaa danda'u. Waaqayyoo keenya galaanni si abboomamuu, qilleensi si abboomamuu, muki jiidhaan si abboomamuu, muki gogaan si abboomamuu, dhagaan si abboomamuu, samiin si abboomamuu, du'aan si abboomamuu, lafeen si abboomamuu,
jiraataaniif du'aan kan si dhaga'u gooftaa maccaa deebisii kennuu akka inni danda'u gochuu humna keeti dandeettii keeti. Gooftaa ganama kana gara keenya dandeettii kee kanaan dhuftee si haa galatu. Sagalee jireenyaa nurratti dhangalaasi. Dubbii qulqullaa'aa nuu ergi. Hafuura hamaa nurraa ifadhu. Dubbii jireenya ta'u nu keessatti dhangalaasi. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenya. Ameen. Mootichi Hisqiyaas kun mootii saba Israa'eliin geggeessaa turan keessaa tokkodha. Namichi kun mana qulqullummaa isa diigame faarfattoota warra bittimmaane Leewwota yookiis luboota warra iddoodhaa babbadan mana Waaqayyoo mana sagadaa isa dudulloomee caccabe meeshaa faarfannaaf meeshaa mana qulqullaa'aa hundumaa akka hin taane isa ta'e bara abbaa isaati. Isa kana deebisee nama ijaare nama guddaadha. Seenaa baraa boqonnaa 29 irraan dubbistu akka inni itti ijaare keessumatti toora gashe achirraan laaltu. Baay'ee faarfattoota iddootti deebisee luboota iddootti deebisee wayyaa faarfannaa meeshaatti mana qulqullummaa qulqulleessan hin deebisee maskootii yookiin foddaa caccabe keenyan caccabe sharariitiin itti ijaare isa xuraa'e haxaa'ee dhiqsiisee mana qalama dibsiisee miidhagsee hojii isaa isa jalqabaa godhatee waa'ee mana Waaqayyoo nama ijaare nama seenaa Israa'el keessatti warra waan qajeelaa akka Daawit hojjetan keessaa nama guddaa ture. Kutaa har'aa kana yommuu dubbisnu namichi kun dhukkuba guddaadhaan qabamee ciise. Waaqayyo immoo raajii Isaayyaasiin itti ergee Isaayyaas maal jedhe? Hin duuta malee siree kee irraa hin buutu tottolfadhu. Mana kee tottolfadhu waan gootu waan himattu yoo qabaatte dafii himadhu waan dhaamtu yoo qabaatte dafii dhaammadhu. Waaqaa wajjin namaa wajjin waan sirreessitu yoo qabaatte dafii si sirreessi guyyaan kee dhufeera jedhe. Hin qophoofne natti fakkaataa Hisqiyaas baay'ee boo'e. Garmalee boo'e. Maali gaarummaan mana kee keessatti hojjechaa ture qajeelummaan wanta nu godhaa ture. Naa ilaali malee amma dhukkuba xinnoo qabamee hanciisu kanaan akkamitti lubbuu koo lafarraa balleessita na yaadadhu malee siksik jedhee hirqinfatee boo'e. Namni dhibamnaan guddaan qabu. Namni fayyaansaa jalaa cabeennaan namni sagalee du'aa dhaga'ee jennaan hin dadhaba namni baay'een. Achuma gubbaatti of wallaala namni baay'een. Hin boo'ee namni guddaan, hin boo'ee nugusatu, hin boo'ee nama biyya bushuutu nama Israa'eliin bushu guddaatu hirqinfatee faarsee boo'e. Yoona kana Isaayyaas ittuma himee gadi ba'e raajichi Isaayyaas. Aluma gaafa ga'u gaafa inni faarsee boo'ee keessa deebi'uu didu Waaqayyo deebii itti himi. Deebii itti himi. Hin duutuu hin fayyitaa jedhi itti himi. Dhaqee hin fayyita siin jedhe Waaqayyo jedheetu hin dhiita'e fakkaata dhannasaatu. Iddoo dhiita'e irratti baala akkasii fuudhaa sukkumaa itti dibaadhe akkuma qorichaa Habashaa baadiyyaan keenya godhatu natti fakkaata. Gaafa itti dibanii mashaq jennaan inni dhiita'e sun irraa bade. Hin fayye.
in amanne dhugaan seene abjuu se'e akkam fayye maalii nan beekaa jedhe maalii nan beekaa jedhe yoona kanatti gaaddidduun gara fuulduraatti tarkaanfii 10 adeemu moo gara booddeetti tarkaanfii 10 adeemu isa kamiin milikkita siifa ta'u jedhe inni gara duraa kun hin dhibu mee gara boodaatti adeemu gaaddidduun gara boodaatti tarkaanfii 10 adeemu milikkita naafa ta'u jedhe Isaayyaas Waaqayyoon kadhate maaloo akka inni jedhe haa ta'uuf yennaan hin godhe Waaqayyo ምን ይሳነዋል እሱ ቢፈልግ ወደፊት ቢፈልግ ወደ ኋላ ይችላል የኛ ጌታ መቃው Waaqayyo eebbifamu yoona kanatti gammadee hin fayyee mootiin biyya Sooriyaa tokko akka inni dhukkubfatee du'uu ga'ee achi keessa akka inni fayye dhaga'ee nama gammadee fakkaatee xalaa barreessee fi kennaa garaagaraa kennee fidee fi dhufee gaafachuu dhufe baga fayyitanii baga Waaqayyo simmaaree gooftaa jedhanii kanumaan gammadee Waaqayyo isa fayyiseefuu galatan laanne gammadee kanumaan ka'ee gola keessa fiigee qodaa Waaqayyo hundumaa gola Waaqayyo hundumaa qabeenya Waaqayyo hundumaa mana keessa fiigee maa inni maraatummaan mana ga'u Waaqayyo kanaaf jedhee du'a oolchee Waaqayyo kanaaf jedhee boolla oolchee halagaatti Ahizaabitti nama Waaqayyoon hin beeknetti paagaansitti gola Waaqayyo akka inni agarsiisu kanaaf Waaqayyo du'a isa oolchee buleessa koo buleettii koo firoota koo waggaa baay'ee Waaqayyo duukaa dadhabdan galgala geessanii maal godhaa jirtu abboota koo geggeessitoota waldaa kiristaanaa namooti gurguddoon bara baay'ee deemtani karaa dheeraa deemtani galgala geessanii mana Waaqayyo eenyutti agarsiisaa jirtu laata isin Solomoon mana qulqullummaa hin irraanfatamne seenaadhaanis kan hin irraanfatamne Waaqayyos kan beeku mana qulqullummaa guddaa ijaaree beeta mangistii beekamaa ijaaree nama baay'ee Waaqayyoon sodaateef Waaqayyoon tajaajilee ajab jedhee biyyi lafaatti yaa'ee isa jaju ture. Macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 11 dhaqxanii yommuu ilaaltan afaan Amaarinyaa afaan Amaaraatiin maal jedhaa? Hin hiddamee jaalala warra waaqa tolfamaatiin jaalala warra Amoon warra Mo'aabiin dubartoota Mo'aabiin dubartoota Amooniin dubartoota akkasiitiin warra Waaqayyoo mootummaan gubaa'ee isaa keessatti hin barbaanne dubartoota sanaan hiddameedha. Amma inni mana keessaa maalitti ta'e Israa'el maalitti ta'ani? Durboonni Israa'el maalitti taate? Warri Waaqayyo ammaalee kenneef maalitti ta'anii ennaan dabalata gadi fiigamma namichi kun? Nama guddaa kabajamaa beekumsaan hubannaan badhaadhummaan nama guddaa ta'etu dhaqee mandara keessa ka'ee salphatee dhumasaa. Firoota koo dhumi keenya maal fakkaataa paastorotaa, lubootaa, raajotaa, faarfattootaa, obboloota koo. Jalqabi keenya baay'ee bareeda xumurri keenya maal ta'a laata? Geggeessitoota waldaa kiristaanaa namoota gurguddaa iddoo gurguddaa jirtan seenaa gurguddaa qabdanii biiroo keessa lixuu kan nuti saalfannu harka keessan qabnee dubbisuu kan nuti sin saalfannu sin sodaannu maalirra jirtu laata mee of ilaalaa ganama kana ofaa ilaalu hundumtu kanaaf sababii Solomooniin rakkoo guddaan isaanirra ga'e sababii Hisqiyaas kanaaf booda kana raajichi Isaayyaas ni sala dhufee du'a oolteettatti hin jedhe maalitti agarsiifte gola Waaqayyoo keessaa jedhe anoo hundumaan agarsiifte tokkoyyuu hin dhiifne jennaan waan ati agarsiifte kun tokkoon ishee achi keessatti naftu Baabilooniin dhaqaa jedhe mootii Baabiloonitti agarsiise qaba.
Xalaatatti diinatti gola kee agarsiiftee obboleessa koo gola kee diinatti agarsiisin. Maaliin akka nama taraa taata? Maaliin salphattaati jettee gaafatti Daliilaan Saamsooniin. Yeroo baay'ee gowwoomsee bira darbee dhuma irratti garuu mataa koo addadhee qarabaan irra ga'ee hin beeku inni kutamnaan akkasan ta'aa jedhe. Gola isaa gaafa agarsiisu ija kee afoloqqoqanii jilbeenfachiisanii daaksisanii du'a isaa jal'ootaa wajjin ta'e. Firoota koo gurguddootaa namoota maqaa baay'ee qabnu biyya kana keessaa waldaa kana keessaa. Seenaa baay'ee qabnu namni seenaa keenya macaafa nurratti barreessuu barbaadu. Eessa jiraa laata dhumni keenya maal fakkaataa laata? Galgala geenyee karaarraa akkam banne geggeessota waldaa kiristaanaa kamiyyuu Phaaphaasii ta'a, paasterii ta'a, qeesii ta'a, eenyuunuu ta'a. Deemtee dhuftee as geessee hojii keen balleessin. Hisqiyaas hojii isaa balleesse. Akka hojii keenya hin balleessineef Waaqayyo nu haa gargaaru. Haa kadhannu. Yaa Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos amma har'aatti nu eegdeetta. Amma har'aatti nu baatteetta. Araarri kee nu wajjin ta'eera. Eegumsi kee nu baay'ateera. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Foon keenyatti of gadhiifnee, addunyaa kanatti of gadhiifnee, waan darbu kanatti of gadhiifnee, ulfinaaf xuraa'ummaatti of gadhiifnee, yaa Waaqayyo ulfina arganna seenee akka Addaam qullaa akka hin buufne, guddaa taana seenee akka Hewaan akka hin salphanne, waan hin taane liqimsinee qullaa akka hin hafne, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nu eegi. Waan hin taane nyaannee iddoo keenya akka hin buqqaane, qullaa keenya akka hin hafne, abaarsa lafarratti sabarratti akka hin finne, geggeessitoota keenya nuun waldaa kiristaanaa keessa saba fuuldura kan dhaabannu, raajota, paasteroota, luboota, namoota gurguddaa geggeessitoota waldaa kiristaanaa hundaa nu ooshi, nu baraari bara gowwoomsituu kana harkaa. Saba keenya ooshi, biyya keenya ooshi, lafa keenya ooshi, ministeerota keenya ooshi, mootota keenya ooshi, geggeessota biyyaa keenya ooshi, geggeessota waldaa keenya ooshi. Yaa Waaqayyo deemnee hojii gaarii hojjennee waan hin taane akka harkan keenya nu gargaari. Nagaa nuu buusi, qabbana nuu buusi. Kufanii siree irratti warra hafan lafaa kaasi. Kufanii muka jalatti laastikii jalatti warra hafan owwaara kee haa kaasi. Beela'anii daaranii dheebotanii warra wawwaatanii isaaniin ilaali. Yaa Waaqayyo guddatanii nama guddaa ta'anii salphatanii kan kufani deebisii itti araarami. Nagaa kee nuu buusi, nu gargaari, nu wajjin ta'i, biyya nagaa nu ooshi, milkii nu tolchi, haasaa nu tolchi, baasa nu tolchi, nu eebbisi, nu maari, nutti araarami. Maqaa Yesuus Kiristoos du'a mo'ee ka'e sanaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa, eebba fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisuu, sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa siniif haa ibsuu, sinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisuu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jirtu ogeetti kaameeraa Raabseenaa Darajjee Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru. Eeggadhu dhuma keetiif guyyaa gaarii.